سعادة واللي جرا أنا في سعادة لين أنا في روزا واللي جرا روزان اللي أنا في سعادني واللي جرا جتني تنين جاني ربطها جرو جتشودا إمي إسان رت واللولاني إسان ما في إسان تبيكا إسان ما في ربي تبيكا وانتو تباي حاساما توري وانتو تباي ديما ما توري وانتو نباي ديما ما توري أكو ما بيتني تي إسنسني بيتني نوتسني بينا namoota wal jaalatan jidduu shamarran jechuudha. Galma hin ga'an namni gaafa wal jaalatu galma hin ga'u. Hiriyaan durbaa fi hiriyaan dhiiraa galma hin geessu. Abadan. Sababni isaallee maaliif oduu garaagaraa guuran. Oduu garaagaraa guuranii maal jedhanii bakka hin jiraa miti kan matee jechuudha. duraan lubbuutiyaa lukkuutiyaa maal jedha jechuudha. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu akkam nagaa keessa fayyaa keessa necha hadama waayina ni qabaddeessin roosif saada wallolanii jiran jechuudha. Maaliif wallolanii warri gammadan jirtu warri gaddisan jirtu ani warra gaddi keessa malee warra gammade keessa miti. Saada Firozaan dhimmi isaan irratti wallolan keessattuu shamarran jaalala galmaan hin geeddu. Dhugaan isin hin jaa nu iyyuu mitiire nuti jechuudha. Wantootuma xiqqoo wantootuma giddoo maa hicciitiin itti himattuu dhabde karaa garaagaraatiin jira mitire maa waan akkasiin dhoofate maa nama jaalatiin dhoofate bakka ni inaafa keessi kenna dhugaa rabbii isiniin jedhan ni inaafna ni duuna. Dhugumatti ani gaafa Saada Firooza wallolla jedhan dhugaa miti ammallee taanaan dhugaa natti fakkaanne garuu Saadallee ani bakkuma ceessutti gatee biraa deeme akkamitti namni bakka ceessutti nama gatee nama biraa deema tokko. Lammaffaa Saadan Rooza bakka ceessutti gatee ka biraa deemtu maali farda moo harree moo maal jalatti ajjeefte. Ay Rooza yoo keessa walitti liqimii qabaata namni kumantu sim jedhee nama biraa gatee deema hiriyaan turre wal jala fiigaan turre waa kuni sirrii miti akka gootitti. Roozaan balleessitus Saadan balleessitus isin walitti beeytan dhibee keessa waan ta'e isin shamarran kenna kuni maaliif akka saba biraa hojii jiraatu hin dandeenye maaliif bakka hicciitii man tokko hodho ifatan dirqama hundumaa baasee himuu qaba. Yoo nama jaalladhe nama sayyoo jaalladhe fakkeenya fani nama san baasee himuu qaba. Hicciitii maatii tokko rakkoo maatii tokko dhagee dirqama Saada himuu qaba. Kunis ni jira jechuudha. Alaa kulli haali Saada fi Roozallee rabbii walitti isin deebisu ani dhaamsin isinii qabu addaan hin fagaatina gargar hin deeminaan isinii jedha. Sababni isaallee maaliifi namni isinitti gammada malee tokko kasii gaddu hin jiru. Ati Baalee jiraatte Didaa jiraatte Adama jiraatte bakka hedduu jiraatte nagaa buusuun barbaachisaadha. Dura maal hojii ta'aa turtan dura jilaaqa hojii bukeessaan turre maali hoo rakkoon kana sila Roozan tuni dirqama bakka isiin waa hunda keessa isii jiru biintuu qabdi moo akkamiin naan galle bar garuu waan akkanaan barbaachisu nama wal jaalatu tokkorra. Neema Roozan duraanillee kophama turte ati deemte fi Saadan deemte fi Roozaa kophaa wanni isii amma malee yeroo ji'a muraasa hojii jiraatan malee antillee duraan Baalii yoomate jiraataa turte. Saadallee duraan Baalee ma jiraataa turte. Amma Roozaa fi amma bakka Roozaa fi erga walitti dhiyaatanii malee duraan wal quban qabdanii ture. Isa dhugaa sireessisa. Nam Baaleen keessattuu yeroo Baalee jirtanuyyuu wal quban qabdan. Gaafa yaani jechuun asaanaa kana walitti dhufeenyi keessanii gaafa walitti dhuftamu maali rakkoon kana hunda ga'e. Shamarran numti keenya kun kan isiniin jedhu maaliif jechuudha. Yeroo hunda maali rakkinni keessan yeroo hunda maali dadhabbiin keessan maal wal inaafuun maal wal waanyuun waan feetoo Roozan taate maaliif itti aartaatti maaliif itti aarta bakka achi jalatti jechuuf hintuuta akka nama jibbisiisa haalli isin namaan jettan wantoonni isin namaan dharrabsitan kun kajaja hin barbaachisu dhugaa rabbii isin tokko jechuudha isin jechuun barbaachisu. Isaan yoo wal lolanillee yoo wal dhiisanillee nuti hordoftoonni isaanii nageenya buusoodha.
waliif mufachuu maaliif barbaachise wal miidhuu maaliif barbaachise bakka wal gatanii deemuu maaliif barbaachise fakkeenya amma Rooza yoo mana san kireeffatte yookiin yoo algaa qabatte ka jiraattu ta'e gatii algaa sanii kophaa kafalti gaafa wajjin immoo wajjin kafaltanii mitiire akkasuma na fakkaata haalli keessa waliin namni gaafa jigalu namni kamuu waliin kafala gaafa kophaa deeman jiraatte sin dandeetti intala duraanuu kophaa jiraachaa turte miti Roozan waaduutu miti namoota baay'ee qafadhu qabdi saada yoo deemte Roozan adaama guutuun hiriyoota isiiti hin beektan garuu wanni namarraa fokkisiisu wal komachuu kana wanni ijoollee kennamuudha waa wal dhoyfachuu kana wanni ijoollee kennamuudha walitti himatanii immoo hiciitii tarsaasudha buum godhani maali barbaachisa okay sun akkasitti jechuudha amma nagaa buusaati walitti deebi'a walitti araarama isin araarsina haajun guutar isin araarsina maal goona miti jachaaf jenne walitti deebi'a jettu keessan qilleessa seesisna adawa meeqa qabda meeqa sitti gammada ati baali soo deemte baadiyyaatti magaalasteette waysaanuma jechuudha namni wanni sirraa hir'atu hin jiru wanni si dabalus hin jiru saadallee jechuudha erga hojii barbaadde immoo ani hojii taadamannati tola mina jettani mitire itti mitire saadan maaltu si dhoggere mana biralle jiraachuu dandeetta dirqama roobetti deebuu qabdu yeroo zaballolte moo dirqama roobetti deebuu qabda miti waan jiru hundumaa waliin teettanii rakkoo jirus rakkoon jirris waliin laaluu qabdan dhugaa waliin laaluu qabdan kun bitaa fiige kun mirgaa fiige maaluma namni keenya kun hamuma yoo miti yummoo hamuma yoo kophaa gargar fiidu yoomuma jaalala ijoollee Oromoo kun galmagaa yoomuma jecha wal jala eeggachuu dhiisa yoomuma wal arrabsu yoomuma wal hifatu kana dadhabee jira baay'ee ulfaataa jireenyi biyya firaa akkasiin jechuu barbaada nama dhufe olaala galaala bitalaala mirgalaala akkasii buleen kiyyaa viidiyoo kiyyaa sumaratti dhaaba waliin jibbinaa wal jaaladha wal gorfadha Roozallee dhiisaa nama kamuu dhiisaa haa jiraatu jiruu raaha jiruu tasgabbooftuu baay'ee nama ajaa'iba